boqonnaa torba qacarrii. Namoota baay'ee Kaanaadaa keessa jiraniif hojii barbaaduunii fi argachuun karaa ittiin maallaqa argachuun of danda'anidha. Seerri biyya Kaanaadaa keessaa hojii argachuu fi barbaadu maallaqa maatii irraa karaa bilisa ta'anidha. Karaa saalaa, umurii, sanyii, sadarkaa hawaasaa, gaa'ela yookaan haala maatii, qooqa, amantii lammummaa sadarkaa godaansaa filannoo fedhii saalaa dandeettii fi hir'ina qaamaa jijjiirama bakka hojii ni haammata iddoo hojii jijjiirachuun namoonni hir'ina qaamaa qabaatan akka hojjetaniif dhaabbata mootummaan fandii godhus ta'ee yookaan mootummaan kaanaadaa yookaan ispoonsarri kee kaanadaa akkuma geesseen hojiif wabii siif ta'uu danda'a. Hojii argachuun yeroo fi tattaafi kee gaafata kaanaadaa keessatti karaa adda addaatiin hojii argachuu dandeessa. Wobsaayitii qacarrii ilaaluun akkuma kanas immoo miidiyaa hawaasaa ilaaluun walitti dhufeenya yeroo takee waliin qabdu firootaa fi miseensota hawaasaa akkuma kanas immoo ispoonsoroo takee waliin qabduun warra qacaran qaamaan dubbisi warra si qacaran qaamaan argadhu yookaan sagantaa waa'ee hojii adda addaa hordofi. achis immoo namoota qacaruu danda'an argachuun hojii isaan qaban baruu dandeessa. Akkasumas waa'ee hojii isaan qabanii baruu yaali. Rakkoo hojii barbaaduu keessatti si mudatu furuuf qabxiiwwan armaan gadii barbaachisoodha. Jalqaba sammuu keetti qabadhu. Jalqaba irratti dandeettiin afaan Ingiliffaa yookaan afaan Faransaay hojii argachuuf Kanadaa keessatti barbaachisaadha. Yoo dandeettiin qooqa Ingiliffaa yookaan afaan Faransaay kee gadi bu'aa hojii yeroodhaaf ta'u qabadhu hojii afaanicha akka afaanichaa si taasisu barbaadachuun dandeettii afaanichaaf qabdu cimsadhu muuxannoo kaanaadaa keessatti hojjechuu yoo hin qabdu ta'e. intarnishipii hojjedhu gosa barumsa keetiin intarnishipii hojjedhu barbaaddachuun muuxannoo kaanadaa keessatti argachuuf yaali. aadaa iddoo hojii kaanaadaa yoo hin beektu ta'e. sagantaa biriijingii galmaa'uudhaan kunis immoo akkati aadaa iddoo hojii kaanaadaa keessaa. bartu si taasisa dirree hojii keetinii fi aadaa bakka hojii beekuu sagantaa meentooringii galmaa'uun gorsa gosa hojii dandeettii kee wajjin deemuu fudhachuun hojii kee waliin dhaabbattoota deemuu danda'an waliin si quunnamsiisu gosa barumsa barbaadduu dhaabbattoota barumsa biyya kaanaadaa keessatti barachuun hojii barbaaddee filattee hojjechuudha yookiin immoo yoo muuxxannu yoo qabaatte. yoo muuxannoo hojii yookaan barumsa iddoo hin beekamnetti kaanaadaa alatti kan xumurte ta'e muuxannoo biyya alaa argachuuf iyya yookaan barumsa kee akka beekamti argatuuf kun yeroo xiqqoo fudhachuu danda'a yoo kaanaadaa keessatti namoota baay'ee hin beektu ta'e kan carraa hojii siif banuu danda'an hojii fedhiidhaan hojjetamu argachuuf kaffaltii malee hojjechuun yeroo murtaa'eef muuxannoo argachuufi namoota wajjiin wal baruu dandeessa. iddoon hojii hundumtuu aadaa hojii mataa isaa qaba itti gaafatamummaa of danda'e qaba aadaa hojii waliin of madagsuu fi itti gaafatamummaa ofii raawwachuu egiree hojii keetiif ijoodha hojii argachuu hin dandeetti ofii cimsuu dhaabbata mootummaan fandii godhu gaafadhu yookaan ispoonsara kee dhaabbilee qacaruu danda'an waliin akka wal siqoonnamsiisan gaafadhu.